Yaata rabbiin cumaa facaase kabalaa dhiiticha keenna raase qalbii tan toosiituu boqsiin facaase aara keetiin manaa na baase. Na caran malee jannatumaan jiraata. Dalaguma tamiiniin jannata dhufee hafe. Yoo atummaan bira dhayxee dhiirti xuuxin jettuu garsiiste malee isiin amaluma dhiira beekti xuuxi. Atummaan mana balbala mana kiyyaan bahin. Dhiirummaan haadhamaan mattara duraa duute naqan sun eessa jannata keessa. Caraa kan narraa baasaan jaa. Abboon maallaqa lafatti awwaaluun na cinqee. Mootummaan keenya nuu bane baankii siinqee. Maaltu sabbata jalatti maallaqa hedduun na cinqee. Cinqee. Maali caraan dillee guyyaa jira. Wah, na caraan malee jannatumaan jiraata. Dalaguma tamiiniin jannata dhufee hafe. Maaliif akka na jaran horiiroo? Astaghfirullah laazim. Waan akka saalattiin kiyyaa santu na dhahee asina. Na fidanii. Aboo namaan gaafadha warri asina fide kun eessa kuta. Dhiirummaan haadhamaan mattara duraa duute naqan sun eessa jannata keessa. Caraa kan narraa baasaan jaa. Maali maali akka isin haasoo haasoo Eessa na itti haadhamaan mabbaa kana duubaa duuba. Asuma jiran iddoon inni Jannata iddoon. Iddoon jannata takka marseenani mee marfee takkaan si jiraati. Marfee akka. Kanaafuma jirta. Hin marfee mana asuma. Dhukkubbii. Ani hambaa ta'e lafa kan dhaaban. Baatota miti na dhaggeeffadhu. Mooranatti haasaan jaayyoo na dhukkube warra. Wanta si godhamu jira. Tabiraati. Faayidaa baay'ee namaa qabdisi. Nama dhukkubsatanii fayyiste. Ni fayyiste. Isin nama dhukkubsate wallaantani. Warra nama dhukkubsate wallaanu sani gaafa tooratu eenyu akkasii fide as ni beekta amma mana hafumaa keessa jirta bayyanattee jirta jettee. Edaa jannataa miti. Jannataa miti mana hafumaa dhuftee dhaamtee dhuftee amma tajaajila si kennee akkana bayyanattee kunoon wajjin saasoo jirta marfeen tun marfee dhukkubbiiti. Akka dhukkubbii sitti hin dhaga'amne marfee si godhuu barbaanne namaa sun dhukkubdu. Nama fayyadu. Nama fayyisti. Namni dhukkubsatee hundi fulan asuma dhufee wallaannatu qabaa. Wallaansa barbaade argachuu danda'a as dhufee. Amma nuti baaltokkee faa cafaqa moora fafitti oolu. Muka kudhanfaa da'uma jennee nyaata. San malee waa'ee doktorallee beekuu barbaadu. Mee waan kana siinu carraan baaltokkee jaamuuf yookaan moora jaamu egaa yookaan jiraachuma yookaan duuma hawaasni keenya dooziin isaa hagam takka waan jedhu adda osoo hin beekne wanti san si fayyisa jedhaniituma cafaqanii si kennan yoo sirra kute tarii si jeesuu danda'a yoo da'aa sii ta'e rabbiin da'aa si goosisaa jechuudha. Hammamtaa isaa waan hin beekamneef namoota dhukkubsate osoo baaltokkee jedhanii waa cafaqachuu waa ulachuu hin taane dursan gara mana haakimaa akka deemu. Mana haakimaa dhufee tajaajila barbaaddetu argachuu qaba. Allah. Si galtee amma? Amma naa galte. Nuti ibidduma faan gubanna dhibbee beektaa. Dhibbee ibiddaan. Malallee narraa baas. Kunillee meeshaa dhiigabii ilaalu. Asiin aloo kan garuu asumaan ta'a. Asuma teessu. Asumaan ta'ani? Asuma teessu. An bakka bareedu tanaan galu anti. Bakka. Hin fadhu baadiyyaa jalatti hin galu. Hin galu asumaan ta'a. Kanallee narraa ee. Waan babbareedu kanaafaa jira. Kana asirraa hin baasa. Egaa marfee dhukkubbii si godhee akka barbaaddetti wallaansi barbaadamu si goone gara manaa si qajeelchina. Asitti gartee dawaa hin fuunu. Ibidda warra nama gubuus warra lagaa muranillee hospitaalli dhiiraa waan jiru ittiin himtee Amma ani mucaa kiyya tokko laagaan irraa muruu deema. Laagaan egaa. Hospitaala kana keessatti wantoota baay'een kan as keessatti mul'achaa jiru. Sababa laagaa ciruutiin du'aatii haa ilmaanii as keessatti baay'achaa jira. Osoo hin murre dursa gara rabbii gaditti gara mana hakimaa fidanii asitti wallaanamuu qaba ibiddaan osoo hin gubne. Laagaa muramte santu mucaa biyya guddaa weelaa akkasumas. Amma booyin booyin. Kanaaf immoo inni sitti himu jiru kanaaf daa'imman laagaa akka murre akka ibiddaanis hin gubne hospitaalli naannoo kanatti isin dhaabbamee jira. Fiddanii asitti tajaajila barbaachisu argachuu dandeessanii akkuma ati kana du'aan dhufee yookaan kan hin beekne dhufee bayyanachuu. Asitti akka ba'a. Hayyee. Haaya taate. Dansaa miti. Dansa ni. Kanallee ni nima. Waan daa'u ni bara. Anillee fayyamma. Dannasuullee danda'e. Galatoma af kanaan deemuun hin ta'u kanaan asirraas baasaa deemuun hin ta'u kanaan. Akkasi. Haaya. Bee dhuftanii? Fayyaa bara. Fayyaa qabda fakka jaalanii. Doktoriin na laaleeti. Fayyee bara. Yaaboonni duute jaanii itti deemuu dadhabneeti namaa kan deeme. Qabriitu galchuun oolu manni. Gara biiti. Fayyite gaamma. Ooyi. Lal. Waay waay waay. Nagatti. Aboo qoonnee. Fayyee. Fayyite. Fayyaa qaba. Mars manni hakimaadhaa waan gasii godhee jira. Manni hakimaa ibiddaan nan dararre mukanatti hin cafayne waan hadhooftuu nan obaafne osumaan ani hin dammaqin waan babbareedduu naa godhan. Bayyee wamma. Amma fayyaa qabdaati. Barni du'e jaanii. Fiiguu mee fiiguu. Waay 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 waay. Kophee kaadhu numaan si baasaa waay. Allah mana hakimaa mana doktora. Waay doktora yoo dhangana abbaa Mahammadiin na gubii biddanaa cafaqi jedhe. Barsiisa barumsaa qarayyoo hawaasaa galanni keebbadinii seenaa teessimoonsa namni bar. Aboo maali ati? Nama kaa sibiiraan. Namummaa wahiin si kaa deemiti barsiisaa fi har'a doktooraaf hin galata galchu jira. Maal si ta'a maal ta'a? Bargaaree nuu si baasee bargaasa nuu yaadatu sa? Maal keessa? Gisee mana hakimaa jirtu nan garreeti. Mana hakimaa kam keessaa na baasan bakka haati Mahammad jirtu seetiin jannata. Gisee mana hakimaa seenti immoo. Namni du'e jannatuma dhaqa jeetiin. Haadhuma Mahammad nagarsiisaa hulaan isiin seente tamii hin jeen. Na didan. Nuti doktoorotaa warra nama wallaanu jaan. Eegumaan isin harkeen duniyaa irratti if harkee bar waa duniyaan jiran seene. Ati duruu kara galaa kuttee seete. Galatamsa boo. Akhiraa. Akhira way galanii ni du'ani. Gala mana kiyyatti hin deemu jira mee mootiyya biratti. Hin galle ati hangammaa silaa. Hin galle ani. Mee immoo san firraa dhiisime yaadamee immoo akkana si godhe. Yaadamee immoo tam yaa'i. Yaata rabbiin cumaa facaase kabalaa dhiiticha keenna raase qalbii tan toosiituu boqsiin facaase aara keetii manaa na baase an jannata see osoo hin deemuuti. Mee immoo fi Abdallumaan firraa dadhabe mana keessatti mucaa saalattiin biyya tokkootu. Ni beekta. Mee immoo san akka intala duraa sanii walleenu bakka hin geessuun saabota. Aboo bakka deemi bakka rabbi si haala orkujuu bakka hanga umriin namaa bakka takka teessi. Dubu ati dongoraa bakka ammaan geengaa. Silaa 8 9 gara galaan duriiti immoo umriinis. Wanni akka dursanitti ispoortii ni dadhabde. Dachii qotuu dadhabdee dhiiseeti. Raashummaan tunis lakkuma tullumaatiin nutti as hiixeete. Saniif dubu ati mee immoo maa komattamee isiisa komachuu qaba malee. Siitamtu na komata boo. Hay bakki yoo ati mee maal jedhin si hima gaa dachii qotuu hin dandeessu gaa gaafa isin siin achumarraa qabatte. Achumarraa hin qabeeti inni tun waa. Daddabraatuma deemu jirti isin. Fayyiteemi manni hakimaa kan gaariire. Allahu akbar manni dhiisimma. Micciir tokkos ijoollee tumuun ooyiruu keessan na darare. Isa fattiin galee himaa bara. Micciir faan bara asumaan dhufan hin garree warri ganda kasiine sun. Ilaali warra maallaqatti lafatti awwaaluuf baankiin siinqee kabanama. Siinqiidha moo siiqqeedha maal isa? Siinqee. Siinqee. Akkuma ta'e haa ta'u. Abboon maallaqa lafatti awwaaluun na cinqee. Mootummaan keenya nuu bane baankii siinqee. Siinqee. Maaltu sabbata jalatti maallaqa hedduun na cinqee. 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 Cinqii irraa buqqaasu. Amma isaan hundaaf hin galee hima. Hunda isaaniitu maallaqa baankii kaadha. Ijoollee barumsa naqadha. Doktora bira deemaa yaalamaan jaan. Muummee shorooka ibidda diimalsatee siin gubaju. Aliyyi Mohammad Daalo. Kalaa gaamur. Kalaa gaadhayyee higiree dhaan deemu. Mootummattiin himarra booda. Sun sanuma qabdi irra booda. Naqaas immaa bar Bakka jaartii dadhabeeti. tanoo. Is jaaree siyaasii kunjuu jaartii haa deemtu an jaartitti haa jamu kan nyaanni Biraatiin si ilaalaan siin jalaa. Ilaalin ilaalin lallaaftu kati yaasi. Barasi gargar xuxxuu jettee sana. Jajjabduu san tooyyaa wanti hima aadaa dhiiraatiin jaani barattuutiinis. Galgala galgala xuxxuutii dhalaan hin feetu. Siif himeen. Yoo atummaan bira dhaqxee dhiirti xuuxin jettuu agarsiiste malee isiin amaluma dhiira beekti xuuxii. Atummaan mana balbala mana kiyyaa bahin. Tole akkas taana. Mana kan kee duubaan hin baa gisee. Aboo duuda kam duuba baata. Duuda wayirra ba'uu barbaadda mata kana fuudhu jennees dadhabne fuudhama. Kaimee warra magaalaa kana niin sodaadhaa xiqqoo shachisi. Siin qajeeltaan yaanu. Niin deemaanis. Qaba deemta? Niin ka. Ilma kan kee dinate wanta san fidi maan jenneen haasii. Waan kam. Matoora. Botora kanaa kareefuun sana osoon ilma kiyyaan laalachee magaala deemu na darbe isa kanaawu. Kailo kanuma ilma kiyyaa saniin see. San seetee kararra dura boon ooltu. Niin qabaan je'een kaa mucaa kiyyaan fardumaan see wanti ogguun markan dhaabbata jeetiin dhaabuu ka'e. Kunoo miila hunda baqashamna godhe amma afaan kiyya kun hundi dhiiga. Akkasitti. Yaa bahali haati. Hundumaaf ati ganda keessa akkas goggodhi. Niin godha. Kalafatti awwaalus baankii. Haachi wallaanamus mukaan. Doktoroota. Sandaamiif. Warra akkanuma taa'ee tilmaamus barumsa. Eewwa isaanis barumsa. Warra immoo galgal juus warra kiyyaa kanatti qajeelcha. Hai dhukkuba xuuxi. Ayyaa waan akkam godhe san. Sanuma qabdi. Niin dhugaanuu galgala. Ish. Logaa ulduraa. Haaluma jee deemata. Dadhabbiin sa'aatiin goomtaa waliin qaame. Yaasa jedhi abiyyo. Dubrummaa harmee qiyya. Miilli waan aanan jedha. Yoo dubrummaa harmee qootee warra keenyaa shari'aa nabii fide yaa sayyidii abdiyyoo qaqiyyaasi fide wadda jedhalte.